Wallaahi uffataan akkaan dalagaan ijoollee hin jiru. Biqiltuu. Biqiltuu. Oo, Maal godhaa jirta? Uffata qayyarachaa jira bar dabbaramee amma tokko. Maaltu si dabbare? Oowwaa jira. Oowwa maal kan ani suma gammachiisuudhaan gaa waan adda addaadha waan waa meeqa si wanni jechuun jiraate akkamitti dabbaramtu guyyaa silaa kan argatteen illee. Bar dabbarama saniitiif jibaa. Oowwaa jira malee. Oowwa kana maaltu dabre? Taljiibaa. Taljiibaa. Taljiibaa nu bitaa? Taljii. Taljii jechuun maali? Bishaan taljii hin beektanii? Mee gabbaa'ite mannan? Ayyee dhufee. Ee yaa biqiltuu uffata kana egaa akkuma inni dalagaadhaa dhufetti hin jira uffata kanallee akka jedhannee yeroo illee hin arganneeti uffata keenya naaf fidimee ni qayyaradha. Abshiri. Inumaa narra darbitii bakka inumaa dhaabbattee. Laa basumaa. Sa'aa jaartii dhaabbattee itti darbitii namni suuta tasgabbaa'ee uffata fidee inni jee bishaanillee kanneen fanni jaati garuu. Kunoo bishaan turee Osoo- meenqa si dhiyeesse. Sanii miti. Ati gizee keessummaa mana kan dhufte keessummaadha keessummeessuudhaan dura fiigda malee inni hin jedhu. Ati reefullee sumaan arga. Gurbaan illee hayyee gurbaan saahiba kiyya ta'ullee buli gizee tumme eessa narra bulchuu deemta. Sirra ol Hai deemta. ati keessummaa tiyya naaf guddisii keessummaa tiyya iyya naan laaltu naa laali naan jenne. Ija naan laaltu Ee hojii keeti bar kun hundi hojii tiyya hojii tee narra deebistaa? Keessummaa tiyyaan ija naan laaltuun laali yoon jee hay yoo ammaan tana yoo akkuma hojii raftutti keessummaa tiyya ta dhuftus wajjin raftaa jechuudha waan Rafinsa maaltu bikka kanatti rafinsa maaltu fide? Rafinsa ish fi yaani. Tamaam amma booda keessummaa tee waan an sii godhu naatu beeka. Tamaam. Hayyee keessummaa tiyya yoo dhuftette keessummaa ammaan tana fakkeenyati keessummaan abbaan fedhe yoo dhufe kottu bulii dhimma hayyama buliinsaadha ati kan nuuf hin qabdu jechuudha. Maaliif garuu ani hedduu takka sitti aaralleedha narraan tana. Ani barsa wajji rakkadhee jira. Maaltu si rakkisa? Rakkadhee dhugaa rabbii. Mee maaliin godha? Yoon an isaan dhufanii fuulatti tole hin lolta. Yoon an fuulatti bate ni lolta. Akkam taaree? Ani armaan tana kiyyuma sanuu dhaggeeffadhu saayibaa miti ni jaaladha malee akka inni iyyuu hin barbaadan. Ijji si waliin laaltanu ija addaatan. Isa kana isuma kana waan amantii irraan qabu namaan tana xiqqoo ani akka qalbiin diina shakkitutti naan galle yaadni keessan kun insha Allah rabbi khayrii haa godhu malee. Garuu galtee yaani nuti ijaa wal agarree akkasii ijaa wal laalu san yoo wal laalaa jiru. Laa numaan shakkan. Shakkuun kottu. Hundaaf insha Allah. Nafsee tee jala deemuu hin qabdu. Ana amanta moo isa amanta? Inni saahiba keetii qe'ee teetirraa murachuu ni dandeessa. Amma as deebitee na shakku maalumaan fideewu? Shakkee osoo hin tahinan si shakkina namaan tanaan isa shakke malee. Maal si godhe saahiba keetiin nuuf ni uun taa'u agartee jirta. Laa buli. Hayyee bee ammaan tana bishaan kanatti naa qicime. Ati waa'ee shakkii firraa dhiistama. Inshaallah. Jireenya keessa keenya keessa yaani yoo wal shakkaa jiraanne jiraachuu hin dandeenyu. Ati garuu amma ishee hagaan si jaaladhu ni beektaa mire. Ni beeka. Kalaas amma ishee akkasuma naa beeku waan biraa miti. Anilleen bar jireenya kiyya keessa as dhabee jechuun akka waan Jireenyi maalidhaa kan Jireenya kiyya keessaa si dhabe jechuun bara akka waan shaayii shukkara dhama hin qabneeti bara. Hanga si jaaladhu osoo beekte bara jecha kanaa hoo dandeessee naan guutuu bara. Hagam takka na jaalatta meeti sila. Waan je'ee siif hin qabu bara. Ani egaa dhugaa rabbii illee na waan namoo kanas homaa si jijjiiruu hin qabu jetta addunyaa kanarraa. Kun xaasaan dhugumse. Na dubbatu jirta. Laalaa sii miti. Ha. Sii miti abdi. Akkamiin meeqa nagee qabda? Dalagaa maal Nagaan fakkaata? qaba. Wallahi dalagaan gaa xiqqoo na dadhabsiifte malee dalagaan bareedduu hin jettu. San ulfaattee jirti dalagaan immoo Yaani si gargaaramuu ni danda'ama? Dhufee akkan si gargaaru hin jaaladhaa bara. Dhuftee moo? Ee. Laa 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 galatoomi wallaahi. Osoo dhuftee na gargaarte akkamiin dhufteetu na gargaarta dalagaa. Fakkeenya mana tanaa yaani osoo ta'u si daleessuu hin barbaadan. Yaani ati manuma jiraatteetuma raahaa goote. Bar si qabaachuun anaaf. Gammachuudhaan naa jiraatu qofaan kaayyoon tiyya wanni nan barbaadu. Abshir galatoomi. Insha Allah. Nama akkanaa jireenya fi keessaa qabaachuu jechuun bar. Anuu si argachuu. Guyyaarraan umrii dabalaa bar. Si argachuu kayyaaf alhamdulillahi rabbil alamin guyyaarraa hin galata galchaa jira shukrii. Way, sa'a bareedduu tana hunda isaa deemta. Sa'a barni qaba duraan. Dhugaa sa'aan tuni bar tanin gaafa biyyatti bitadhu takka na fakkaatti. Hin bareeddii qabdi. Sa'a Itoophiyaadha. Kaasiyoo jedhaniin tana kaasiyoo. Kaasiyoo beekta? Hin jaaladha ture bar. Amma isaa bitti. Ni jaalata tanaan rakkoon qabu sii kannaati. Sirraa hin jiru. Waan kee hundi akka kee taate hin beekamu. Egaa. Akkan jaaladhu sitti hima. Garuu nin jaaladha akka asirra hin jaaladhu. Amma anarra isuma jaalatta akkuma hima. Abad isin barii yaani borullee darbee na jaalatachuu danda'a. Haali Anoo. ati garuu makaan Galatoon na jaalatu keetiif. Abshira galatoomaa. Haalli na qotu si jaaladha beekta. Abshiri. Jiru bishaan siiti ta'u. Bishaan kunillee na mi'aa beekta na haasoma keetiin na irraanfachiisa malee. Abshira itti siiti ta'u. Mee. Itti dabalimee bishaan maaltu goote garuu irra wayii qaba akkam akkaan sukkaara itti naqxee. Nagee basi kizeeti nagaa inni hojjaa siiti barnee kan. Jaalalaan goote jechuudha. Beektaa amsa duraan waan inni hojjetu. Dhugaa rabbi hedduu takka namatti tola bishaan. Galatoo. Silaa qoonqollee isiniif godhan jette. Godheen jira barsiisana. Jaayita. Eeywa. Amma nyaachuu dandeessaa? Anuma jaayita naannoo kan afaanii nyaadha amma na dalagallee deemuudha fedha beekta. Yaani waa dur deequma 5 akkas barbaachisa malee. Hojjetudha. Yoo hojjedhee jira yaani xiqqishoo. Duuba kan erga hojjette akkamitti daqiiqa 5 fudhachuu danda'a? Daqiiqaa 5 yaani maal jennaani. Yaani hin jiru jechuun saalfadha jira. Laa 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 sanii miti. Yaani daqiiqaa 5 disiin irra jirtire. Khalas rakkoon qabu anis mee ammaan tan aboo siree tanarra yoon ol ba'ellee ammaan tana gabbuu hin danda'uti. Ani khalas asumaan fedhii tanarra ciisaati rakkoon qabu ta'e hayyee lajaa naa godhe. Yala hojjetu dabra. Dhugaa rabbi hedduu takka dadhabe. Abshir. Nama dalagatu nama dadhaba. Maal abbaa isaa fedhasa. Nyaata naa godhe joosan. Inshaallah nyaata. Harmaan inni dalagee guutuu sanatti kana. Maal abbaa isaa fedha. Dawwallee hin deemu. Dawwallee. Hello? Haa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra alhamdulillah akkam Wallahi bareedaadha basii kiyyaa na jeeqaa jira ni beektaa. Akkana irraa bas maaliif buli jetteeni guyyaa dheengaddaa sanii jeetii dubbii natti godhaa jira. Bas inshallah rabbi kee irmaa godhu mee du'aa godheeti. Yoom dhuftu silaa? Inni la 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 inni mana jira beekte. Saniifuu amma dhufini kalas yeroon an si bilbile dhufta okay? Okay, inshallah. Abshir, abshir, ogummaa miti. Ati sabri garuu irraa. Baraan gubadhee dhugaa onneen tiyya akkatti itti na gubattu silaa beeke inni waa hunda taa'ee nan gaafatu garuu. Nan beeka ture. Inshaallah yaa Rabbii kee ilma haa godhu. Inshaallah. Maal goona ree? Daa'uma. Inshaallah. Akka khayr. Inshaallah akka khayr. Ayyee daa'uma godhu inshaallah. Abshir abshir. Hayati maal si gargaara? Laa naa galatoomi habiibi. I love you. Ya Allah. Khayr. Okay, maasalaama naan jiraadhu innillee amma gachiisee jira beektaa kanumaa hedduu si dubbachuu dandeenya. Ayyee. Kalaas kanaaf naaf jiraadhu inshaallah ammallee dubbiin itti godhe yoo na argaya. Abshir abshir. Yalla nagaatti.